Beektaami uummata badaa ijaanuu kan laali jedhe ija keessa laalin. Ayyee. Akka jan dhageesse nutillee ammuma ni faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa. Akkam taateemi? Taate. Hayyee. Aboo akkadhee gaafa. Bo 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 bo. Ooyi sabboontuu tiyya akkami jirta? Nagaya maali gaa baddee boo? Maal ofuma barsiisteetuma akkana dhabamta? Eessatti kan baddee hoo? Dalaguma akkas si dhabamsiise? Wayi maali dalagaan akkan namaa jiru? Boo. Maaluma kaafete? Oo nama jala jennaan ulaa qalbii gaa. Maali maali? Moo jala jennaan jedhan irraa hin hafte maal jala jennee ofeeti? Akhi nurraa dhiisii waan akkanaa. Dhiisi gaa nurraa yaate. Dadhabnee jira dhaluma biyya tanaatu janaa janaa tana dadhabnee. Ogummaan ta'e. Namni janaa janaa tana dhiisee jira namni. Ni fuudha namni jaartii Oo fuudhee jala takka itti bira qaba. khayriin jala janaa tana keessa jirti siif hin galini malee. Nama dubbisaadha maal taate isaati? Maal namni dubbiftoo? Xiqqoo ture si deebisa. Atis takkuma dubbifte. Seeti maal? Atis takkuma dubbifte. Innis takkuma. Kunis takkuma. Isin nama dhiisaa kaa'oo nama irra Iyyaa kana maan dhiisaa nagaa barbaaddan? biyya na dhiisaa kamaa isin dubbisaadhaan. Nagaan ofirra teettanii ofirra saniin teettanii obboleessa kiyya. Wayin isinitti hima. Dalagaa isanii. Dawwalee gisee kan natti nimtu usuu. Maal rakkoo qaba kana bilbila cufteetu achi keessaa bafa. Maal Maal? dhimma iddoo Silaa wanni taasisuu deemtu waan biraati miti. iyyee. Niin dhufaa achuma boodaan si maarree jaa sanumaame. Mi'aati sanuu haasaan jirtu maal goota nagaa Hin fedhu dadhabee deemee deemeetiin dadhabe waan akkana. Hiyyaa na dhagee baaddachuun suwaaba. Siin galle. Waamni akkanaa miti bara. Laal dubbadhu saqoon isa rafu jira maal ta'e kunoo. Dhiisi kaa namarraa abaarsan fuudhini. Edee isa bule. Maali gaa maali maali bakka malee irraa na kaaftaniiru. Eessa bulte? Awoo takka akkattiin dhungatu jira si Amma mana deemaa na kaaftoo hirriba irraa yaaqee. Amma mana kana hundaa walitti kireeffateemi. Duboo Mana kana keessa qabula na qofa. bakka feene bullaa obboleessa keenya bakka feene bullaa. Bakki bultan sun eessa? Bakka dhalaa bultan dhalaa dullatti as keessa tananii beeytanii. Deemi barbaadadhu waa. Maal nu si dhorge? Wanni akkanaa kun sirrii miti. Ani sirriitti hima. Mana kana ganama tolcheetiin sirreessee ka'ee biraa gabbee maaliif kana godha? Hiyyaa tamana tolchitu fiddi kaa duuba. Maa akkana laaqa tamana tolchitu nuu fida. Ta mana tolchitu akkamii finna? Tamana tolchitu kam finna? Eegaa ati asiin kaatee deemtee achi waa janaa jaltee deebite. Inni asiin Uummata ajaa'iba qabu. Akkamitti ana ajaa'iba tana dhugatu jiru na kaasta. Maaluma nu kaafta zaa tanaan jaa. Aboo atis dhungoo manaa maa dhiisi tazaayiruu guutte. Maqaddaa dhungattatee. Fidda kaa tazaayiraa mee. Tazaayiraatu guutte. Zaayira dhabneetu manaa masseenne saahibii. Amma isin hundinuu dhagaa. Hayyee Hayyee. Laala karaa sirriirraan isin ka'a. nu kaayimee yoo karma sana. Biyya tana eega seennee gasdittuu haraam dalagu jira. Hayyee. Maaliif? Wanni haraam dalaguu jalqabnee maaliif? Namni tokko yoo fuudhe haraam irraa walabata. Achi gubbaan addunyaa tana gubbatti wanni ati dalagattee fi wannummaan hundinuu barakaa siin qabdu. Namni haraam dalagachuun. Maaluma haasawaan jee gurbaan. Aboo Maalum natti haasawa oolu. Ani haasawaa jalaatti deemuun fedhu. Tokko dhageessanii haraam dadhabnee ni fuunaa ni fuuna. Aboo sii mi haraamiin dachii gudu nuti deddeemachuma tana nu wayyaadhaa sii hangafni keenya. An dadhabee gaa. Hangafni keenya sii. An dadhabeetiin jira harma. An xiqqoon hin deddeemadhan mallee. An garuu waan xiqqoon Deddeemachuma tana naa wayya. Deddeemaan sin baaftu ta'a. Wanti inni isin maali? Maali? Biyyattuu eegaan fuudha ga'ee. Achi qabu kaate miilla Oon irraa gadi taa'ame. Eegaan fuudha ga'een biyya irraa ba'e. Jechi kiyya isin hin taane. Nu ta'a inni gaa. Mee silaa wanni Ni fuunaa ni fuuna. Ani fi deddeemachuma tana naa wayyaadha. Kafuutaniis fuudha. Isinirra laaleetiin yoo ani fuudhu isin hin deddeemadha. Wanti inni nan dalagu tun takka barakaa hin qabdu. Aboo isin fuudha irratti isinirratti ilaaladhaan jiru faayidaa isaa isinirra laaleetiin fuudha hangasuun hin deddeemadha isin fuudha. Ati faan bari numaatu kuttee umriinis. Ati tanuma jala deemtu akka hundaa. Isinirra tanumaa irra naa wayya. Awoo nu wacinaati mana dhagaya. Amma- amma Ni fuuna ni fuuna kalaas takka walitti illee maan ta'a ni fuuna. Kanaas hin fuunaa waan Lakki takka walitti hin feenu obbo Yoo kan hin fuunaa. Dhayi waa taadhe. Wayii si dhaammadda saahibii. Dhaamadhu waan feete. Yoo lama harkatte takanaafiti. Ati bakka hundi deddeemtaa mee? Akkas hin jenne gaa. Niin fuudhan jenne. Niin fuudhaa yoo harkatte haala san naaf fidee. Ta inni nuuf fidun fedhun. Tuttuqeen fidannu. Awwa obboleessa kiyya ati naaf fedhu. An faayiduma fuudhaa ta'e isin fuudhu isinirra laalladheetiin deebi'ee fuudhanis. Walas. Bu'aa kun tuttuqeen nuuf fida. Anu dhalaa isaan fedhuuti. Gattaa hime gattaa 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 gattaa. Eessatti hin gattaa? Hawan garaatti irratti yaa kashirratti ta'ee yeroo jirti har'a. Eera saasa wal keessa ciccirtee haamuu maa jettee waliin beeka. Akkaan eera yoo argaa wanni isa harkaan qaaxara bultii. Dhala jinaa jinaa bultii waliin beeka. Ittuma bara dhalaan bira jirtu silaa ittuma. Aboo akkasitti inshallah ni fuunaa ni fuunaa. Ni fuunattanii. Fuudhuun dirqama. Hai. Ni fuunattanii. Isin cufti jala gargartan. Boo seena. Askootti. Suuna jala qasee sina kaasuu deemtaa obboleessi. Walumaa jiran mana wantaraatti hanga asatti waan qabu. Dhaalammaan tana hedduu yaadaan cinqamaa jirra. Isin hundi. Ilaa ammaan tana hundi keenya maaliif nutiin kun amata 5 guutuu mana kana hojjetan jira. Hojjetan. Amata 5 kana keessa guyyaa 2 3 4 yoo akkana mana kana bulle nuti hedduu bulle. Kiraa mana kana naguma kafalu jira. Maaliif? Ano isaan deema har'a ganda biraatiin bula. Ganda yaadanii bultanii. Hayyee. Xiqqaan kunis asii ni deema ganda biraa bula. Jaartiin qabdan mana keessa. Kunis ni deema ganda biraa bula. Dhiigaa ijoollee. Akkasitti maaliif inuu ammaan tana arraan tana afaan mataa na dhukkubsu. Achiin mataa na dhukkubeetu dhufe bakka adda adda kuusan. Humaa dhabdee. Tanneenis akkuma kiyyatti mataan dhukkubu jira. Yoo waan kana hundarraa'u dhalaa kabajaa qabdu agarree fuune. Waan kana hundarraa'u walaba ta'an. Irra wayyaa. Egaa amma tokkoffaa bara akka nama maraatu ta'u jedhamu akka nama gartee maal nama akka tan kan jedhamu. Bara waa tartiiba qabde yoo amma kan silaa yoo. Akkas ta'u jira. Kanaafuu amma nutis fuunee akka warra jaartii qabu kanatti qalbii takkaan dalagannee gallee jaartii keenya biroo ta'e. Amma daleena daleena. Maalaan kana biraa yaa. Maalaan keenya kun kana biraa kutaa hin barafatu waan akka illee. Amma yaaduma yaaduma sanii kan sun godhe amma. Kanaafuu mee gaafadhu. Ani kan isin jiru carraan na kennite. Ani kan kophaati kan ladhu. Saayiboota kiyya kana yeroo dheertuu hojiirra yeroo dheertuu hojiirru keessa deddeemanneetuma jiran magaalaa kana keessa beekte. Har'ammoo guyyuma keessa gaafii na fidan fuudhuu qabnaa. Aboo ha fuudheewu torbaanuma takka jala teessi. Dhalaani nuufi warri fuudhees tokkumaa dhiisa deddeemachuma kanaan nu wayyaa'in jechuun jira. Durii kaasee asuma keessa achuma deemee as deemee haraam kana dadhabnee jiraate ati waan yoo waa agarte kan nu geessi. Inni gaa Akkam? Halaal barbaadannaa waan isin. Ka halaal barbaadnoo nuti. Karaa seera qabuun. Kan nu geessi. Karaa seera qabuun fuudha feetan jechuudha. Fuula feetee nuti. Du'a inni isin Awoo isin dhiisu qaabulees. Isaan irratti ilaalachuu fadha. Yoo hin taane ittiin deebi'anii isaan irratti fakkeenya godhadhee fuudhaa kan isaan hojii fuusifna. Muummee alama. Amma gaa ijoolleen laal. Ijoolleen diina jira dubbii. Ijoollee nagaa. Ta kabajaa qabdu. Kabajaa qabdu. Nu geessi kaa. Mataa gubbatti isin deemti. Aboo. Ganda keessa yaa'u bartan gaa yoo dhiiftee biraa yaa'u baatan. Guyyaa sanboota gadi hin bahu. Guyyaa sanboota. Gadi hin Halaali ammas halaalii buutan amma halaali. Hala mukasa. Kalau ternyata tuh makan di sini lagi. Eenyu sun? Eenyu? Dhufne. Dhufne bar. Seena seena. Hai, mana jatuh lah turun. Sini aku tahu. Kok boleh bapak dah? Ya. Si bama. Ya si bama dah. Mana mana saya kirim. Mana sih? Suruh tak. Seena ga? Hai, sini. Mana kan seena yi? Ya kota sini. Sini. Nah kota, hai itu. Hai, hai, kota. Ta, itu. Tadi. Teessee Hazumaan kun ijoollee Hazumaadha. Teessee akka Hazumaa godhan irraa godhi. Ayyee godha taa'e. Waan nuti nuti ta'e. Balbala irra taa'ee. Hazumaa ijoollee kun Qabannootti akka ijoollee Hazumaadhaan nuu fide. Narraa Hazumaa isa ijoollee tana. Jallisaa kaa'u. Ijoollee keessumaa kana wayii wal beektan? Hojii wal beektuu hojii wal barattaa? Keessummoota keenya akka agartee beektuu hojii wal barattaa? Kaateeti bishaanii fi wanta takka takka daafsa. Hojii wal barattisan booda. Hoo? Ijoolleen tana dubri kiyya kanneen isin jee kana agartanii mi? Arginee. Laal kaa ijoolleen ijoollee bisilee bisii Ajaa'ibatti. ijoollee bisii bilchaatti fakkaatanaani ijoollee gaalaan heeraa fi seeraanii itti haasoitan akka keessan miira samii xuru qabaa haa lafa. Yoo nasuma dhufee wajji wal baree ijoollee. Wajji wal bara eegaa kana wajji wal bara wajji haasaa. Laal ani immoo Maashaallah. niin deemaan immaan deemeen nageetti. Deemtee? Hawmaan lama wal faana laaltu takka kana. Ani takkumaan qabachuu dhufeera. Kanaafuu gamaa ilaaltee ilaala. Oo jarri kun dhaqeetuma jidduu naasee hin qaanfatu. Qoy malaan dhaafi waan kana naatti nutti ifaa jeer. Awookiin jeeti. Inni mucaan kun dhaqee lamaanuu fudhatee beeka. Asi kimiyaati naa amala isaa beeka narraa nu oofa. Saboo sii waaqa qabaa yoo kottu asitti as deebi. Sii haqarraa qabaa bara. Oh, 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 oh. Bakka kee maa gadhiifta? Saahibiif kabajaa. Maali? Kabaji lama fudhatu waa jirtu. Kanas takkuma fudhan. Okay. Bareedu akkam wal waa Tanan dubbisiin gaadhi. Awwoo callisii. Tanan naa qabate. Ilaala karaa mirga keetichi deema. Mirgi qiyyaasiin yan tanan qabadheera. Awwa jaamuu fiddeeyooti ilaaliif kabajii jiyoo. Maal laata? Maal? Akkanatti maal siin jedhe gara na sillaalin qaba. Sunillee naa dhiisi jabo. Asillaalin jedhee bari sunis na dhiisedha. Na dhorku keessa jechuudha. Asillaalin gara. San fudhu siin jedhe si dhiisee mi? Aboo waliin qaanessu nu kan darbaa jira. Isa oofadhu akka gisee duraa sanitti. Awwa cijii haa. Moo gattaa jirra. Siin bareeda cijii cijii cijii. Duraanii tanan fudhadhe duraanii. Maattu si jarjir seete chiinu jidduu kaatee lama jidduu seenuu. Ay. Harka kaasii. Uffadhu gaati. Malli kun waan akka haa jiru mee? Tokkoon keessan gamana millattanii isin hin beeyne. Duraanuu fedhattee bare. Yalamti bara gooyitaati. Duraanuu fedhattee bare si biraa bare. Itti ol laaltan. Hin dhabee jira. Qabne asillee taan illee irraa kaafte ammas deemteetti. Eessatti hin qaba? Eeggadhu jettee ilaali quba kana keessa keessa siin kaa'ee ilaalan. Uummata kana gartaami ilaali uummata badaa tamaam ni beektaami uummata badaa ijaanuu kan laali jedhe ija keessa ilaalin ayyee. Haafme. Achi raasee achi jala. Bishaan naaf itti yaa. Ati asmo ati asmo kena kena Go hai. Eh belakis lah. Ai belakis. Ai ai belakis. Warra gama kiyya kana ilaalaniitiin daaraa isaan godhu ta'a. Namni onna ta'u harka taasilaayis. Alhamdulillah rabbi itti naa jiraate. Awon email rachise. Waatiin irraa callise amma gaa fudhatte caccabaa. Aboo caccabuu fayyan duraa duraantuu. Caccabuudha duraan wayii. Harakaata godhame. Manuma kiyya sanii deebi'aa. Kun ajaa'iyyaan nadhoon duraanuu nama akka kiyyaa kana beekti. Mee kunoo gaa naaf isin karra dhiiraa. Erga godhanii ni foon nyaannaan. Deddeemmachuu xiyya tanaa isaan caalaan jiran. Ni deddeemmannaa mi'a? Deemannaa. Akkanaa siin jee. Duraanuu kanuma akka keetii kana malee darsamaa ol guurratee deema. Maal beekan boo kanneen. Ni fuuna jedhanii eja kuna godhaa. Aboo meeshaan maashaa Allah. Kana jiru. Aboo wanillee firraa kuchiiseeti isaan hin deebisin. Kun harka kee xiqqittii xiyyaati amma tana fuudheeti niqaa irra buufadha amma. Arrumaa goonaame ayyee. Ayyee. Okay. Akkam taateemi? Taatee. Ayyee. Aboo akkadhee gaa'oo. Gurri maal na dhageesse? Akka ijaan dhageesse? Dhageenyi maal jedhama? Nutillee ammuma ni faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa haa guutu. Aamen. Ni faal godhanna biifti. Ayyee. Milkaa'u qofa asitti daakan jira. Walumaan nutti dhaata. Meeshaa akkanaa hoo meeshaa manaa kan nu harkaa baaftee maqaa keetiin nu harkaa bahe tokko jedhe ammas ammoo deebisuu dandeenya. Akkamiin jedhe Namoota yana gala keessa kaatu bara. Maal hin jiru amma gisee amma kan nama kana qabu malee lakkaala. Hin beekame. Kan beeknu. Irra raaf taatee as kun bira bana atu beeka. Wallahi. Qomi ati islaama jedhee jedhee if qofaaf nyaatu barbaade islaa ariifummaan akkana si jedhe. Kana siin jedhame. Waliin dabbunee akka duraan mana keenya sana jechaan nama mara kalas. Walumaan dabnee tumu mi'a ta'e. Ee yookaan waliin argatu yookaan mana keenya dacha'u. Oh, akkata.